deemtuu Sumayyaas deemtee achi deemtee naannoftee lafa waliin geesseetu har'ammoo ijoollee nagaadhaan jiraattu mana isaanii dhufte jechuudha. Ay Rooza maal eenyutti heerumaan turre? Takka Mustafaatti heerumti takka maqaan isaa eenyuun tokko maqaan isaa harkaa bade takka isatti heerumtee dadhabnaanii amma immoo Imaanii fi Saayidoo addaan baasuu dhufte. Funyaan hin qabdu maaliif funyaan eenyuun bushe? Funyaantu mana bushe taanaan hin jiru namni funyaan hin qabne hin heerumu jechuudha ka. Hundi keenya iyyuu funyaanuma tuun qabaatiin gura heerumnee lama deenyee egaa maashaallah jedhaa malee. Waa siraafatti akka maqaan ishee eenyudha? Waan akka siraafattiin akka maqaan ishee Roozaa kun uumameeyyuu hin jiru. Amma immoo zadeedhaa bila ani isinitti meera zadeedhaaf dhufani. Saayidootti heerumuufis miti, Saayidootti araaramuufis miti, itti sissiqanii itti deddeebi'anii gaafa sa'alanaa maqaan ishee eenyuun qabatanii dhufu seetan ishee fidanii dhufanii nyaachisuuf. Gaaf tokko kan Sumayyaa mana fidee hawwii mana ariisisee hawwii salphise eenyudha seetan? Roozaa ishee jedhamtu ishee kabajan beekne bitamtu ergamtu ishee maallaan jedhuun beekne. Maalis yoo ta'e maali maqaan ishee hawwiitutti aana malee Sumayyaan maa tokko akka mucaa dugdaaf qomatti baachuudha garaagarummaan isaa jechuudha. Amma immoo jarri kun lamaanii dhufanii as dadannasuun isaanii boriftaanii hin argitu teessanii Sumayyaa harka qabatanii olitti gashu jechuudha. Sumayyaa olitti gashanii mucattii of kabajju. Mucattii dubbii afaan ishee eeggattee of kabajjuu kabaja ishee ofirratti eeggatu salphisiisuufidha. Hidhanii garafsiisuufidha. Hidhanii salphisiisuufidha. Maaliif Sumayyaan hojiin ishee nama kabajamu hin barbaaddu akka namni kabaja qabaatu hin barbaaddu uumama ishee keessatti. Kabaja namarratti hin eegdu nama salphisuu jaallatti. Bakka nama salphisuu nama anqaashashuu nama hundumaa isheedhaa gad akka ta'etti yaadu nanqiratiin achirraasii jette Saayidoodha waan inni ishee qabatee ishee xureessutti gaafa darbe jechuudha. Kanaafiyyuu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessanii annagaa galata waaqaa ta'u baga jiraattanii baddeellee fayyoottanii nama barbaadan miti isin abee yoo namni badee jettu yoo namni dhufe abee jettu isinitti tola isin hullagabbii yoo badees ameen yoo dhufes ameen maaltu isin jinqere innaa hordoftoota keenyaan illee dhufeen jira gaanyuna fidee Roozaa xawwal waallitti sargiin ishii meeqa iddoo meeqatti heerumtee yaaliidha moo maalitti ilaalleetu nuu ta'uu didee ilaalleetu nuu ta'uu fidinnaan as ufteette. Gaafa isheedhaa ta'uu didummoo Saayidoodhaare mana isheen itti uftee harraaggafamtu. Mana Saayidootti harraaggafamti. Yaa Rabbi galata kee Roozaan illee achi keessaa baatee jiruu Saayidoo keessaa baatee jedheedhaan garaa kootti galateeffadha beektu. Bakka Imaanii nagaadhaan Saayidoo wajjin jiraatti. Saayidoon illee nagaasaa jiraata. Waa'ee Sumayyaallee yaadu maqaa ishiiyyuu hin dha'u jedheeni yaadaa turan. Amma immoo naannoftee lafa waliin geessee hunda kana waliin geessee amma Saayidoo dhumattan deebi'ee naqeessa jeeqaa jiruu isaan baxabbaxaa nagaadhaan maa jiraataa. Imaaniin argatee maa qabbaneeffatee nan qabbanaa hin jenne Saayidoo yeroo tokko qabbanaa'ee daba. Hin qabbanaa maa inni amma bona haruurii wayii keessa bokkaa wayii iddoon beekamne dhufee lafa jim godhuuf lafa qabbaneesse bokkaan guneessaa dhufeedha namni hin gammada. Akkatti mucayyoon iddoo ta'e dhuftee jim gootee Saayidoo kana qabbaneessitee gatteessiste kaa zannaxa gaa erga gaafsiitii Saayidoon koo ofumarra hojjetaa koomeerra hojjeta bar namarra hin hojjetu. Ofirra hojjetaa deema of dhiitaa deema hudduu of dhiitaa deema hin quufee gaa itti tola. Amma jarittiin xawwalwaallonni kun immoo kana laaltee sallaltee silaa viidiyoo wal ilaalu miti deebitee naannoftee dhufte. Iddoo dhaqxuun qabdu ta'ee Roozaan kun
roozaan kun idduma dhaqxu hin qabdu. Namni gab godhee sassaabee kaa'us hin jiru. Sa'idoon na jaallata. Sa'idoon faranjii kana dhiise. Eeree maal bifaan heerumu eenyu jedhe? Bifatti heerumu eenyu jedhe? Namatti heerumu malee bifatti hin heerumanii. Nama fuudhu malee bifas hin fuudhani. Tayyib kastaanan bade ka namni inni fufungaan gurraachi eessa deemare? Sijjammaratu tu dubbannu. Kan mana dhaabbatus kan heerumus kan maal jedhu laaltani fungee dhaqaa laala durba fungeef durba gabaabduu bichaadha kan mana qabatu baay'inaan dhaqaa laala isaantu isin heerumu garuu isaan immoo lash jedhaniitu hin deemu dafanii deemu achi kee hin bulan innaa akkattiin harramoo na kolfisiisanii jarri kun baay'ee tokko nagarramanii nagaadhuma Saidoo hin jaallattu roozaanis ayyuunis takka dhaqxee jeeqxi maalumaaf nagaa argatanidha natti fakkaata nageenya maan jiraatanidha amma immoo afuura isaanii oskatanii adde Sumayyaa sanas dhiisanii Sumayyaa dadhabsiistu sanas dhiisanii waashis dhiisanii Sumayyaan illee ofirraa dadhabdeen waa'ee Saidoo gadda kana dubartoota lama sallaayiidhamoo sallaayii jedhamu warras sillalaa dhaqan mana Saidoo dubartii lama ergite immoo baddee jirti. Saidoon illee viidiyoo hojjetaa hin jiru salaamii isaatiin nageenya isaatiin laayifis axxaamachaara qabbaneeffataa raqa. Isa adaamaa ho'a sana geetti isa qofa qabbanaa'ee baran. Innaa dhufanii maaliif hobomboleetti hin taane akka keenya maa bakka deemtee namuma lolaa hin oolle jechuudha natti fakkaata. Ayyuun kunii fi imaan kun kan isaan barbaadanii garuu hin danda'amne jechuudha. Jiruu namaa keessa ba'a keessattuu isheen roozaa jedhamtu sun rabbi sodaadhu gattaa'e iddoo makeetti deebii dhaqi naanna'e. Dhaqi heerumaa turte gidduu kana hinuma heerumti waan ta'eef baateetti heerumaa turte Mustafaatti heerumaa turte Mustafaadha booda baateetti heerumaa turre isheen baay'ee na dhibnaan dhufeensiniin jedha. Imaaniif Saidoo rabbi walitti jaallatu qalbii qabdi imaanii hin sardamtullee deebii namaa deebisuufillee hin jarjartu. Kanaaf imaan nama kiisamtedha. Baay'ee kanaan dura nama miidhamte waan ta'eef jiruu kiisii jiraachaa jirti. Rabbuma fuudhee kee kaa'e. Gaafa si kiisu fuudhee keessa si kaa'a bara. Isatti qabdu yoo sirkaa fudhatan iyyuu abshir jedhee fuudhee keessa si kaa'a. Si galee kiisii wayiiti. Jireenya kiisii jiraatti waan ta'eef imaanii rabbi hijimmoo haa kennuuf daa'imaan immoo isaan haa eebbisu. Roozaa kana immoo nurraa dhorkaan siniin jedha warri beektan naqaatii nurraa dhaabbadhu nageenya barbaannaa jedhaatti nu hima.